Ramadaan. Kottu. Kottu. Waan isin jiru. An akkaan mana jiru. Daddafii akkaan mana jiru dafii dalaa kottu. Kiyya gartee? Kiyya gartee? Wayii nama gawwaa. Akkanaa kana afaan qaba kunnoo. Kiyyan caalu malee. Aboo kiyyallee hin caalu. Gosuma as teessuutu inni manas ilaaluu deema. Hin agartu duba kiyya. Hanganaa jiru duba gawwaa jira. Wayi. Kiyya takka fool bira shaggaa silaa agartanii ni maraattanii. Aboo kiyya kunnoo Aboo kiyya tokko jiraami rabbii fi annarraa dhaltu kabiraarraa dhaltu dhagalaan natti hin baane mucaan. Wayii kiyya kana nagarremee waa wanni naa deemu sun gaafadha dhaggeeffadhaa haadhu. Keessan qacaca aboo kiyyaan beektaniiti. Kiyya afaan narraa muraa wanni inni haasa'u waan biraa. Oo dhuftee? Baabaa mana sulaaleen si dhabee hin jirtu. Agartee agartee kiyya akkanaa kana afaan qaba kunnoo. Wayii uumaan rabbiituun garagara. Aboo keenyagee abar guyyaa jiraami. Keessan qacacaan jee kiyya nagartuu kunnoo. Mana ilaalee si dhabee baabaa hin jirtuu gisee naan jiru anaa as taa'u kana na osoo na arkuu. Wayi numa gawwaadha. Kiyyoo haa ajaa'ibaa mee dhaggeeffadhaa mee. Hamza! Hamza! Gurbaa Hamza! Hoot. Hamza kiyya! Iyya abbaa mana. Dukkaana dhaqiitii wanta naa bitii kottu. Hayi. Ayyaa. Hayi haantu haan daran isa boo. Maallaqa osoo ittiin kanneen osoo maaliin siif bitan jedhu useetuma dukkaana deema. Mee numa laalla kaawaa inni bitee dhufuu deemu. Wayi numa gawwaa. Haatini shaaxira ani shaaxira isa waan akkana goggodheen na dhibee biraan. Nagaa isin waan beekaa. Haadhaa fi abbaanuu nuti baliidha. Abbaa dukkaanni mana keetti hin qabu. Wayi numa gawwaadha. Haantu haan daran. Aboo kiyya ka gahu hin jiru bara. Kiyya moo? Kiyyaan mool bira shaggaadha moo bazabazaadha amma. Waluma keessa lachuutu qaba kee. Ummaan isaa shaaxira an shaaxira isa waan akkana goggodhee. Aboo Israar. Israar. Mee kee kanuma sallee kana ilaallaa. Aboo Israar. Israar kottu. As dhaabbadhu. Kottu as dhaabbadhu mee. Aboo Israar. Tooppa. Aboo Israar. Tooppa. Aboo Israar. Tooppa. Gumee kaan si'aame. Abu sadii. Hayyee maqaan kee eenyu ati? Hamminni maquma isaa keessa keessa barbaadachuu jira sila. Kophee keessaas barbaadi gaa kophee keessaas si hafe maqaa kee. Haantu haan daran. Hamcaan dila kana hunda maquma isaa keessa barbaadachuu jira. Abbaa barsiisaa maqaan nu barsiisa.